kun sagale bilisumma oromotim sagaleen bilisummaa oromoo dabbalii gabaabaa meetir baandii 19 kiloheertzii 1425 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 folakkaatti afaan oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9 afaan oromootiin wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa oromootiin. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya kun sagalee bilisummaa oromoo sagantaa afaan oromoo torbanitti guyyoota 3 roobii jimaataaf dilbata kara keessan tamsa'uudha sagantaa keenya har'aa keessatti qophiilee adda addaa qabannee dhihaannee jirra hordofuuf akka isiniif ta'utti wal duraa duuba isaanii isin beeksifna sagantaa kana beeksisuun hanga dhumaa kan isin waliin turu aan murataa sabaati. Akkuma beekamu sagantaan keenya kan jalqabu oduu isin dhageessisuudhaan ta'a hunduu kan facaafate hammata kun qophii keenya oduuttaanee dhihaatu ta'a. Lafti yoo bari'uu geessu dukkanatu hammaata mata duree jedhu jalatti immoo qophiin qophaa'e ittaan sun keessummeeffama. Xumura irratti immoo akkuma yeroo kaan isiniif dhiyeessaa ture dhimma oromoo miidiyaalee irraa kan jedhu ta'a. Haaluma kanaan dhimma oromoo miidiyaalee irraa har'aa keessatti marii YouTube chaaneliin miidiyaa dhaddacha oromoo hayyoota oromoo 2 Dr. Dasuu Guyyoo fi Dannaboo Dhaqqabaa waliin geggeeffame ta'a. Marii YouTube chaanelii kanarratti geggeeffame kan mariisises Jaal Ayyaana Goobanaati. Marii kana keessaa kan fudhanne ammoo xumura qophii keenyaa irratti isiniif dhiyeessina. Jalqaba raanga xumuraatiin wajjin tura isiniin jechaa gammaduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaannetti isin ceesifna. Irra deebiin akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota fi hordoftoota keenya amma dabareen kan oduuti oduu waliin moosisaa nagaasati. Boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa ibsa baaseen uummattoonni godinaalee 5 fi aanaalee addaa 5 naannoo sabaaf sablammootaa fi uummattoota kibbaa keessa jiraatan keessa harki caaluu filannoo naannoo kibbaa Itoophiyaa hundeessuuf qurraan ala 6 taasifame deeggaruun filachuu beeksiseera. Filannoon mirga ofiin murteeffachuu yookiin referendum kan godhame godinaalee 5 fi aanaalee addaa 5 keessattidha. Haa ta'u malee murteen bu'aa filannoo godina walaayittaa keessatti godhame sababa seer dhabdummaa guddaan kan filannoo duraa fi booda uumamee fi sagalee hatuutiin wal qabatee komii waan ka'eef murtee firii filannichaa ifa taasisuu kan tursiise ta'uu himeera. Ibsaa wiixata baaseen akka ibsetti godinaalee 5 Koonsoo, Oromoo, Oomoo, Kibbaa, Gedoo, Goofaa fi aanaalee addaa 5 Burjii, Beeskaattoo, Aalee Ammaarroo, Daraashee keessatti hundeeffamuu naannoo Itoophiyaa haaraa kana deeggaruun filataniiru. Hundeeffamuu naannichaa mormuun kan filatan keessaa inni guddaan kan Gedoo kan namoota 241,000 fi 695 keessaa 46,749 ta'aniidha. Haa ta'u malee gochaan akka seera cabsuu hammaataa fi fudhatama buufataalee filannoo godina walaayittaa keessatti argaman kan gaafii qofaa isaaniitti naannoo ta'uu kaasaa turan hedduu keessatti raawwatameera. Haga yaa 2020 keessa humnoonni nageenya naannichaa bulchaa zoonichaa Dagatoo Kumbee dabalatee namoota sochii gaafii naannummaa qindeessaa turan hidhanii ture. Akka adda dimokiraatawaa uummata walaayittaatti gochaan hidhaa mormuun hiriira jiraattonni godhan irratti humnoonni nageenyaa namoota 21 ajjeesuun 18 immoo madeessaniiru. Gabaasni boordii filannoo akka jedhutti sababoota cabuu seeraa yeroo galmee fi guyyaa filannoo buufataalee filannoo tokko tokko keessatti raawwatameen walqabatee qorannoon akka godhamu kan ajaje ta'uu addeesseera. Seera filannoo fi adeemsa cabsuun hammaataan haqummaa filannichaa
godinicha gaafii keessa galchuu buufatalee filanicha adda addaa keessatti raawwatamu boordichi dabalee ibseera. Mallattoon filattoota wal fakkaachuu dhabu haquu fi waraqaa filannoo haaraa maxxansuu, filattoonni harka dhibba bahanii filachuu, aangaa'onni naannichaa waraqaa eenyummaa guyyaa filannichaa filattootaaf raabsuun fi kan kana fakkaatan biroo yakkoota uumaman yakkoota adda ta'an keessaa isaan muraasa ta'uu boordii filannoo ibsa baaseen gabaaseera. Godina Booranaatti lammiileen hongeen miidhaman 1,200 fi 1,063 ol deeggarsa argachaa hin jiran jedhame. Godina Booranaatti lammiileen hongeen miidhaman 1,200 fi 1,063 ol deeggarsa namoomaa argachaa kan hin jirre ta'uu bulchiinsi godinichaa beeksise. Namoota deeggarsi barbaachisu 1,867 keessa 1,664 deeggarsa argachaa kan jiran yoo ta'u, namoonni 1,263 ta'an garuu kanneen deeggarsa hin arganneef deeggarsa barbaadan ta'uu bulchaan godina Booranaa obbo Jaarsoo Booruu himaniiru. Hongeen roobaa waqtii shan dhabuun mudate kanaan horsiisee bultoonni godinichaa 1,300 fi 1,078 ol ta'an qe'ee isaan irraa buqqa'anii giddugala buqqaatota hongee 21 keessatti deeggarsi taasifamaa fi jiraachuu himaniiru. Deeggarantoonni giddugala Dubluqitti argaman deeggarsi dhaabbilee miti mootummaa fi dhuunfaan taasifamaa jiraatus baay'inni namoota deeggarsa barbaadanii waliin yoo ilaallamu gahaa akka hin taane himaniiru. Loowwan qabanis guutummatti hongeen dhumuu eeruun midhaan kun lubbuu namaatti akka hin ceene lammiin hundi akka tumsu gaafataniiru. Godinichitti roobni hagayyaa fi ganna jedhamu waggaatti si'a lama roobu waqtiilee shaniif roobuu dhaabuu isaatiin hongeen muudachuun ni yaadatama. Godina Arsii Bahaa Aanaa Sirkaa keessatti kaabinoonni bilchiginnaa midhaan namaa irraa guruun uummata daraaraa jiru. Murnii qamadii alatti erginaan baatii lamaan darbee uummata irraa dirqamaan bituu fi maqaa deeggarsa raayyaa ittisaa impaayiraatiin guuraa ture ammas qonnaan bultoota godina Arsii Bahaa maqaa deeggarsaan daraaraa jiraachuun himame. Torbee darbe kana keessa dabballoota fi milishoota ona sirkaa gandoota baadiyyaatti bobbaasuun qonnaan bultoota irraa midhaan qamadii fi xaafii walitti qabaa turan. Midhaan walitti qaban kana gandoota baasuun magaalaa aanichaa goobeessaatti kuusaa jiru. Midhaan ergamtoonni murna bilchiginnaa walitti qabaa jiran kana eessa geessitu maaliif nurraa guurtu fi armaan dura kennamerraa ammas maaliif fuutu jechuun yeroo gaafatan yakkatti deebisuun maqaa hidhata waraana bilisummaa Oromoo qabdu jedhuun hidhuu reebuu fi doorsisuun akka jiru maddeen saaba'ootti himaniiru. Godina Lixaa Shaggar Aanaa Jalduutti eegdonni impaayera Itoophiyaa dargaggoo tokko ajjeesan. Eegdonni sirna impaayera Itoophiyaa uummata Oromoo ajjeesu saamuu fi daraaruu bobba'an gocha isaanii abaaramaa kan itti fufaa jiraachuun himame. Maqaa waraana bilisummaa Oromoo sakatta'u jedhuun kutaan waraana 114ffaa unoota Lixa Shaggar, Cobii, Gindabaratii fi Jalduu erga qubatanii ji'oota lakkoofsisaniiru. Guyyaa dheengaddaa jechuun gurraan dhalaa 19-2023 lola ona Jalduu ganda qarsaa maalimaatti ta'een booda gochoota haaloo bahiinsaa nama nagaa irratti raawwataniiru. Jiraataa ganda kanaa kan ta'e dargaggoo Baayisaa Gonfaa Tolosaa kan jedhamu sababa tokko malee mana maatii isaa keessaa baasuun balbala duratti maatiin osoo ilaalu rasaasa itti roobsuun ajjeesu jiraataan ganda sanaa saaba'ootti himeera. Akka jiraataan kun himetti dargaggoo Baayisaa Gonfaa nama naamusa qabeessaa fi maatii isaa gargaaruun beekamuu fi hawaasa ollaa isaa biratti jaalala qabudha. Dargaggoon kun badii tokko malee waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdaa jedhamuun uummataa fi maatii isaa fuulduratti baafamee ajjeefamuun jiraatan achi dubbisne nuuf gabaaseera. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kanumaati. Qophiilee keenya raadiyoo sagalee bilisummaa Oromoo irraa darban waliin turtii gaarii. Dhaggeeffattoota keenya kan nagaa jirtan kun sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromooti. Qophiin keenya oduu isin dhageessisu jalqabeetti fufa. Hunduu kan facaafate hammata. Mata duree qophii keenya itti aanee isiniif dhiyaatuuti. Kunooti.
hundu kan facaafate hammatam. Ole habulumale enyuyu jirenya isa kesati kanarka isa bu'a oji isa argachun wan hin ollem. Kan gari hojjete akka garumma isati kan yara yonkan yakka dalage akkuma oji isati bu'a isa lakkawatam. Wantunni addunya kan irratti ta'ani darbanif ta'a jiran hundu kannama hubachisan jirenya hawasumma kesuma siyasa kesatti inni an jabaada jede oftulumman yakkana marratti hojjete debie harkanama biratti kufu isati. Namni kamu kan facaafate hammata akkuma jedhamu san enna inni gari hojjete gari sassabatu enna inni yakka facaase yakka hammatu arginam. Akka seenaan himutti akka mul'atuttis namni kamu gari hojjete ofiif yakka yonkan badaas dalagu matuma isaatti deebi'ee akka miidhu mul'achaa ture mul'ataas jiraam. Eenyu iyyuu qabeenyaa abdate nama miidhu yoo aangoo harkaa qabu aangoo isaatti abdate namatti roorrisuu danda'a ta'am. Miidhaan inni yeroo humnaaf carraa qabu nama irraan ga'u waan bor naman gaafachiifne ta'e itti mul'achuu danda'as. Dhugaan qabatamaan addunyaa kanarra jiru kan agarsiisuuf kan seenaanis ragaa ba'u garuu oolee habulu malee eenyu iyyuu kan hojii isa osoo hin arganne hin hafu. Qawwee harkaa qabna yeroon nuuf kenne jedhanii nama miidhuun ajjeesuuf hidhuun akkasuma saamuun yeroof abbaa yoon kan qaama yakka kana raawwatutti gaariif sirrii fakkaatus haalli martuu jijjiirame gumaan cunqurfama dhiigni ilma namaa bakkatti dhangala'e ka'ee ni iyyata. Eenyu iyyuu akka namatti roorrisetti hin hafu. Akka nama hidhee nama ajjeeseef nama saamettis hin hafu. Abbaan irree kamuu oolee habulu malee akka irree uummataatiin kufu mul'ataa ture mul'ataas jira. Hunduu kan facaafate inuma haammata. Abbootiin irree yeroo qawwee harkaa qaban yeroo nama ajjeesu hidhuuf dararuu danda'anitti gorsaaf qeeqaa hin fudhatan. Aangoo isaaniitti aduun waan dhiitu ittiin fakkaatu. Daangaa malee yakka irratti yakka dalagu. Dargiinis Haayile Sillaasee irraa barachuu hin dandeenye. Wayyaaneen EPRDF dargii irraa hin baranne. Bilxigannaan PP'n har'as abbaa buddeena isii wayyaane TPLF irraa barachuu hin dandeenye. Kana booda ni barata badiif dogongora isaa irraa ni deebi'a kan jedhus abdiin hin jiru. Bittootiin sadan darban ijaaf gurra isaanii qabatanii akka waan bara baraan jiraataniif qabsoof gaaffii sabootaa balleessuu danda'anitti reeguun gaaga'ama guddaa qaqqabsiisanii darban. Kan ofii fedhaniif barbaadan malee daandii isaanii irraa ala kan ta'e hundatti karaa cufuun deemsa abbaa irrummaa isaanii osoo tarkaanfachiisanii xumurri isaanii salphinaan geggeessamuu ta'e. Aangoon kiiloo afurii suniif uummattootni waan isaan irkaa ba'anii ittiin fakkaanne ture. Dhuma irratti garuu waanuma facaasan haammatan. Sirni bilxiginnaa gaaffii fedhii uummata bal'aa waan dhaggeeffatu hin fakkaatu. Deemsa isaa waggoota shan kana keessatti isa kaan dhiisne karaa siyaasaatiin barii dhaqqabsiise yakka raawwate seenaan osoo hin galmeessin hin darbu. Keessumaa Oromoof qabsoo isaa irratti yakkaa fi shira raawwate guyyaa isaa eeggate tokko lamaan ol ba'ee mul'atuuf jira.
Oromoon jiruuf jireenyaan Oromiyaan goolamsa siyaasaaf waraanan takka akka bara piippii kana ta'anii hin beekan. Dhiigni qeerroof ilmaan Oromoo walii galaan aangoo barcumaa argataniin gaaffii Oromoof bakka kennuu dhabuun Oromoo irratti cubbuu olaanaa raawwatan. Karaan qabattan sirrii miti daandiitti deebi'a Oromoof qabsoo isaatti araarama furmaati waarinsa qabu isa kana jechuun dhaabotiin Oromoo kan akka Abaa'oo Hayyootiif beektonni Oromoo sabboontonni Oromoo yaadaaf gorsa isaanii dhiyeessan bakka dhabsiisuun daandii badiinsaa hordofe aangoo qabutti gargaaramuun humna waraanaaf tika ijaarratetti abdatuun piippinis akkuma bittoota darbanii deemsa humnaaf abbaa irrummaa filachuu isaa irraa yakkoota himuun ulfaatu hedduu Oromiyaaf bakkoota dhibiitti raawwateera. Har'as kanumatti jira. Daandiin waggoota shanan kana deemaa ture sirrii miti mootummaa kiyyaaf biyyaafis ummattootaafis hin fayyadu jedhee dhugumaan waan daandii sirnaatti deebi'us miti. Kan mul'atus kanuma. Kanaaf bilxiginnaan waanuma facaafatte haammatuun waan hin oolle. Qabatanii haga qabadaa jiruuf jireenya qabadaa irracha abbayyaa ta'a hammaaraan isin hin fedhin galaan abbayyaa ta'a dhugaan isin hin maddisin andoodee kormataa munaaf ganna lalisaa boraa gurraacha ta'a ulfaataa jiraataa biyya goobanaa ta'a biyya hundaatti ifaa fayyaa nagaa ta'a. Kan qabaan qabaan kunneen eeggati san bakkee guddinni
albasin basa bene tarabade deratti tarabade derat mudin dinare aden eta kaba ko tiduri idran ko gudaya dad badukaya turi badukaya turi sayade nagamam adgata yati safaru o dina firako bare turkaye to karu ungo bare filu yadam adabelu lesu yada ari garati bate tamayomi tanad arba sambu kidale et brambu kanidale et mukani irma bora gago agna madale et jama andam wargata nafari kabat narasman ne rasam sabako smane besam adya jama yalel sa sifana garu jada sifana gau jala hordoftoota keenya ammallee hanga xumuraatiin wajjin taa sagantaa keenya hordofaa jenna. Sagantaan keenyas akkuma itti fufetti jira. Lafti yoo bareu geessu dukkanatu hammaata. Qophiin keenya taane dhiyaatu kanarratti waan jedhu qaba. Lafti yoo bari'u geessu dukkanatu hammaata. Adda bilisummaa Oromoo ABO hin jechuun shirrii fi dabni murni bilisummaa jaallan miseensota qondaalotaa fi hoogganoota adda bilisummaa Oromoo hidhuun hiraarsuu abjuu gonkumaa hin dhugoomnedha. Dhaaba lafee goototaatiin utubame dhiiga jaallan kutatoo fi muratoo sabaatiin margee onnee ummata bal'aa keessatti hidda gadi jabeeffate ijaarame miseensotaa fi hoogganoota isaa hidhuu fi hiraarsuun dadhabsiisuun gonkumaa hin danda'amu. Dhalootatu akeeka jaarmiyaa galiin gaha waan ta'eef. Addi bilisummaa Oromoo ABO'n onnee ummata Oromoo bal'aa keessa jira. ABO abadan hidhuu hin danda'an. Addi bilisummaa Oromoo ABO'n jaarmiyaa siyaasaa qofa osoo hin taane sirna Oromoo fi lammiileen Oromiyaa roga hundaan keessatti of arganidha. Dhaaba onne ummata miliyoonotaa keessatti hidda gadi jabeeffate takaallaan miseensota qondaalotaa fi hoogganoota isaa hidhuun hiraarsuun har'a aangoo siyaasaa afaan qawween dhuunfattan abdachuun shiroo hojjettanis bor gaafatama seeraa fi seenaa jalaa akka hin baane hubadha. Addi bilisummaa Oromoo jaarmiyaa siyaasaa nagahaan ummata isaa keessatti qabsoo geggeessaa jiru miseensota qondaalotaa fi hoogganoota isaa murtoo seeraa malee dabaan waggootaaf shakkamaa fi yakkamaa taasisuun hidhuun hiraarsuun dhibee garaagaraaf saaxiluun wal'aansas dhoowwachuun waaqa birattis cubbuu dhala keessaniifis hiree hamtu boris gaafatama seenaa fi seeraa jalaa kan isin hin baafne ta'u murni bilisummaa waan isin jalaa dhokate miti. Addi bilisummaa Oromoo ABO'n ummata Oromoo lammiilee Oromiyaa sabaa fi sablammoota biratti dimokiraasiidha, tokkummaadha, walqixxummaadha, amanamummaadha, akeeka, kaayyoodha, jaallummaadha, irbuudha. Addi bilisummaa Oromoo ABO'n dhaaba aadaa, seenaa, duudhaa, afaanii fi walumaa galatti eenyummaa ummata Oromoo dhabame irraa hambisee fi walqixxummaa fi dimokiraasii sabaa fi sablammootaaf wareegama ulfaataa baasaa as ga'e ta'uu addunyaan garaa gurraa qabdi. Dhaaba qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti riqicha ta'uun kudhaama seenaa ummata keessa kaa'ee fi dhaloota hin dabnee fi hin daddaaqne qeerroo bilisummaa Oromoo itti dhalche ummata keessaa baafnaan miseensa isaa dararuun abjuu hin dhugoomnedha. Murni har'aan tana aangoo siyaasaa afaan qawween dhuunfate impaayiratti daddaaqsee bulchaa jiru Oromoo akka sabaatti Oromummaa isaa yakkuun beela hongeen itti dhufteen gargaaru dhiisuun jilbeeffachiisu hidhuu qeefii qabeenyaa isaa irraa boortaan buqqisuun baqattu kadhattu taasisu
qabeenya isaa saamuun qeesa ibiddaan daaresu dula irra jalaan itti labsuun qeesa irratti rasaasaan ajjeesuu fi oromiyaa dirree saamichaa fi jeequmsaa gochuun qubattoota meeshaa waraanaatti hidhuun oromatti bobbaasuun daranuu onne ummataa jabeesse dhaloota keessatti xiiqii ijaara malee hararaafamnee fi miidhaan har'a piipiin oromoo irraan gahaa jirtu gonkumaa oromoo hin jilbeeffachiisu. Dhiibbaa fi dhiittaan garmalee oromoo fi oromiyaa irra bubbule kun akka warqee ibiddaan qoramteetti ummata miidhame kana qoree qaree baasa malee laaffisee gabrummaaf harka hin kennachiisu. Kanaaf kan lafti yoo bari'uu geessu dukkanatu hammaata jenneef. Waan ta'eef manni keenya keessaa fi alaan jirtan rakkoo walxaxaa hamtuu fi ulfaattu ummanni Oromoo baroota bulchiinsa sirnoota dhufaa lufaa fi morna bilisiginnaa har'aa keessattis keessummeessaa turee fi jiru hubachuun Oromoon of malee wal malee fira isaa birmatuu fi isa bira dhaabbatu waan hin qabneef isa hidhameef sagalee tahaa, isa beela'eef dhangaa tahaa, isa du'e awwaala tahaa isa jiruuf hamilee ta'uufiin yeroon itti akeekaa fi kaayyoon saba bal'aa kanaa galii isaan ga'uuf wareegama isin irraa eeggamu kaffaltan ammaan dhaamsa yerooti. Harme aya unda nagesi sofia nadir madanja ti almandia haguma tunamu andandea lukuware gakene atitia wa micharme aya unda nagesi sofia nadir madanja ti almandia haguma tunamu andandea kene atitia kasona bauda nubili sabasu arkanam mahire kapsu kansafisu undu dandeti sa about inisu oramu maisa namunda kamulisu wa micharme aya unda nagesi sofia nadir madanja ti almandia haguma tunamu andandea luku warega kene atitia Micharme aya unda nagesi sofia nadir madanja ti almandia haguma tunamu andandea luku warega kene atitia soba num garbonsani la mu araba ay num gonsani Sembiro barisi, bosona marsi, lenticcia bosona.
bosona na dudu pisi wanu kesa jiru itti gabasi wanu kesa jiru itti gabasi almata kiya siya bambia murata kiya siya bambia dina sakala wabonu gala aba omu e murganu gala malmata kiya siya bambia siya bambia tatabe kiya siya bambia siya bambia wabonu dufe dina saofe acabo sonu la garra ofe geffattoota keenya amma gara qophii keenya xumuraatti isin dhiyeessinee jirra. Qophiin keenya xumuraas dhimma Oromoo miidiyaalerraa kan jedhuta. Dhimma Oromoo miidiyaalerraa har'aa keessatti YouTube chaaneliin miidiyaa dhaddacha Oromoo jedhu ayyoota Oromoo Dr. Dassuu Guyyoo fi Obbo Dannaboo Dhaqqabaa waliin geggeesse ta'a. Marii kana keessa kutaan fudhannee akka itti aanutti isiniif dhiyaata nu wajjin tura. kabajamoota dhaggeeffata keenya akkam jirtu kuni sagantaa siyaasaaf dinagdee karaa chaanaalii oromiyaa fi miidiyaa dhaddacha oromoo qophaa'ee gara keessatti darbaa jirudha. Egaa akkuma karaan dura jechaa ture yeroo yerootiin sagantaa mata duree adda addaa qabadheen hayyoota yeroo hundaammoo asirratti dhufanii yaada hawaasa keenya keessa deemaa jiruu fi qabsoo keenya garanni itti adeemuun irra jiru kan jedhamu seenaa irratti hundoofneetu marii goona yookaan immoo yaada wal jijjiirraa egaa sagantaa kanarraati barumsa argatu jedheen dhabdadha. Har'a akkuma kanaan dura asirratti yeroo darbillee torban darbee affeeree marii yaada bal'aa nu kennaa turanii Dr. Dassuu Guyyoo fi Dannaboo Dhaqqabaa qabadheen dhiyaadhee jira. Keessumaa tokko bakka nagaatiin dhuftanii har'a mata dureen irratti mari'achuudhaaf jirru qabsoo saba Oromoo xiqqeessuun waboo abaa'o shanee jechuun waamuun sammuun gabrummaa goobanoota haaraadha. Marii keenya har'aa kanarratti xiyyeeffata. Mootummaa naannoo Oromiyaa jechuun of waamanii maalirratti hundaa'uun akka isaan jedhanitti abaa'o shanee waliin araaramuun barbaanna kan jedhan kun maalirratti hundaa'aniiti? Ilaale amma waa'een qabsoo bilisummaa Oromoo kuni dhaabbata deemaa dheeraa deemee as ga'e. Yeroo as ga'e kanatti namoota xinnoorraa uummata bal'aarra ga'e. Namoota muraasatu waa'ee qabsoo kanaa keessa ture dur gaafa jalqaba. Namni ofiyyuu hin beeku Oromoo ta'uu isaayyuu hin beeku. Maaliif akka wallaalchisutti irratti hojjetanii turan institushiniin sila kaasne. Isaan kanaan qabataniitti Oromoo baay'ee madaqsanii turan. Moggaasuu jechaadha. Moggaasuu ani riisarjiin koo adoopshinii irratti guddifachaa irratti jedhe. Namoonni tokko tokko moggaasaa fi guddifachaa akka jechoonni kun wal jijjiiramanii fayyadaman. No, they are completely different. Akka ani qoradhetti. Jechootuma adda addaati. Hiikni isaaniillee garaagara. Moggaafatanii ilmaan Oromoo ta'anii dhalatanii sabicharraa dhalatanii garuu mataan isaanii keessisaa sooftiweeriin isaanii haardiweeriin isaanii namuma ilma namaati.
سوفتويرين كيس سات يعني ساني فايدارة تتعيفته ورموما أوتونتين إيسا موغاسة سانتو الموغو أدي قدفته إيسان كون كيسا أفان بيكو هاني ساكنا إيساف إدادو راجتك أني باكا ساسانا في جمو إرغمو فقوب إيساني أكي سانسون جيراني تفور أتاني جراجوف وان جارسون جيران وان قد أني في يرو هند أكا بريجي تتفايا دماني ورومو تين كولونايز قوتشا تران يرو إيراف so colonization kana kesetika ta igom suti jajutin angotilachuti yero jarrisul isani fajetan olkas yo jarrisul why oromo jiketo kutu kuna gadiballesu so il mango bana ku malgo chajiru se yetu e oromo ni ga internal colonizers je amujerful operation kesat internal colonizers Oromon hikat tilat. Namakana matoko oromo kesa. Namnisu nakana matoko tiro sati ro bagada tureti gota ture baywe. Oromumma sati ro amane ture gota jaba lole be. Kana dini itibarte ti. Isa gomsite amanta kana ankabate. Afan amaratin amanta ortodoxitin itit ateti gotu makana akka ufchapsu gote. Oromon kana conceptual internal colonizer kana gobana jede ka hi kasa hi gnisa yecha nama firarra galagale halaga lole halaga gargare fira qabse ummata gabrom se isayedu tikennate oromon inni kuni dem sero salpa mitiero era kesemo isanum ti asbahani nuil mango bana de anive yo 2018 ya gartaretu Gobana na ba Kenya, wanini amaneti na mana, yacha minilegi moti Kenya, software chini jijira mwa kaka converted. Izangu wai oromo du bachu, asinkabani, dandeti sinkabani himbarbadanis. Mali, isan sana berat furata mu barbado, isan sana berat furata masarga tani roma. Male nutu yu to pa yare jani tan chala du bachu barbarwe ke gobana kamara wala amara no sagay loret sagay gobara mati amara chala ire be amara yu mitim amma amara yu ta amiti be hin chala amara ire be isa huna ka ethiopia nutu ijare adwa tinutu dule oromo ta mitan dule gafa adwa tidule he never speak about oromo mal de dule hin qatarame namnisun humnan qabame aqe ethiopia fdule empire chafdule empire chafdule mari why oromo makanan dahani sabales in cause why oromo gurgurame den salary fdule chare qabe he is recruit salary min dafdule garafdule tesam oromo garasa jalla ta gobana garasa jalla ta this is another way of expressing wanta la namichichi qabeñe gengochu ango argachu itihoma mu dajalma chifita urari qanya urari seje ensana argachu fdune male why no romo kesenjiftu oromos bakabu en ang oromonis in ergande infilande yu ufu masa kanama dunfatti fudatame ethiopia sanatursi anyhow kanarati jollen horama dufte huni wanti hin gudisu barbadu wa makanati kana mo fi dubbatani be kana mitan je in mango banati nuti ab go banana ba kenya yana ma media ti bani la lauti ga ni be adwa tunutu dure ethiopia yunu to ko gode amara qala amara ne lore tsagay gabra badin je ele san kana isan kuni yero hunda ga sila dubbade ten commandment ti ke sa hin sobu sobini za yerusana orthodoxin takka wa isa ke sochi ke sin ko chembeku kana le inji se jaraka hin sobini isa sobi somni aman sisi go om si intifakezi ama binama mbiye sanam nu nu yuki bratti barrebek hin sobanam ijolen sane kuni somni hoji akata etfudane so garara da ani jarbe namni sobu garara garara nam yo adi argite adi fakkat gurachar kite gurachata
ديما ارغيتا ديما تا جركون عمل غار الراقف سو غافا قبصوم بيرسمات ايتشي اورومو هونديتي قبته ازغهو غورتيتو تا باي قبواي ان فير امباير سن راكن قبو باي توكوفا وري امباير سن كسنت ولت قباني ديمو بربار جرو علار enyo enyo sininge batu bekte namnu oromonu ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah. kumna kabu wae tribane wagonu miti kapso kenye sumuni to kotti kenne nim bekade ittikennu sim barbade mita kenye sagale ittikenne nim bekade ittikennu sim barbade jaraganatu empire titurti facchu barbade akuma shen girtutti hingorsu sanis tok stakeholderina lamava ijolittin kenti guddatte kuni ijolle yeden kai I'm sorry to say jolle na jechuni ilmani ti guddatani jarasanaf siyasa oromon aradu batu ha ani tidemu worra barbada akki oromon barbadu kesa kesa butani worra demu barbadu kana tharra qabso bilisuma oro kona butuf malje gutorbe namati balle sinai ani dur iyalan jia tokotti finnan iyalan لا لاكستند غني اوتوماجي اني اوروميا كيس لافني غودا لافني اومني اورومون كيس جيرو اوتو دوو اوتو ركتو اوتو بيلو اوتو بوكاو اوتو كيس تنما اجاراني حتو تنزرف سيزني مال غاچن سرنا اني اباو شاني نيجوكو اكا اورگانيزيشن تينجرو اورومو كيس Jarin organization ani abao shani anje makasa oromo base tokuinge abao shani je isani jarrete isanu kanammo ragan prime minister chasa han iyo kana gode nagge fad mai amara shani ila shani sumal jecha game tin tabatani dacha dura oromo shani yeti abao shani ani lola ture shani kunni mal jecha jokeri na bichcha techa amamo amara shani kaba midire kuni sanamatu create guate ittini olola ufuf demani damale organization abano shayne jame oromo fulul tokuyu hinjiru yojira de nakasi isa oromo lul oromo fiqisizu mabuka unse ummata argitet salale ramamtu bukay nanno darat ana qarara karayu ramamtu bukay wallo ramamtu bukay horog dur wallagara ramamtu bukay baho lagara ramamtu bukay gimbira mamtu bukay litaw lagara karada bidoloti ni kelemo lagara mamtu bukay gujira mamtu bukay borana ra mamtu bukay inimo belit develame la bukawdu wamit belit develame warani sanit develame loli sumalet develame hararge ra mamtu bukay tumile ni sabem inni bakati galera hararge ra tumile balera mamtu bukay ايه سريلفني اوروموني تنتقم المانو ما كانت وجهة متي سو اما ساني وامي تشغوني رانجاني ترانسفورم وچاجرو جارو اورومو فو اتشيسو وام بربادن جر ايتوبياني بيكيتي ستو جاري ايسا جر وكانا امانتا ارتودوكسي كانا اندورا legitimate kan legitimate leyo tobatan conventional kan taan political parties abile siyasatin yalan yero wayane opidon kan umamte feda wayane oromo ke tarkan fakisu male feda oromo siyasa empire ke set deems suvintur jarresun kan baramba me harre yolengisdam mana babura tak yero lama gesite yomi anit fete gara manat qay mana babura gesite mi aniti fete isnani ko harren baate man wasi kessa odo di brengirati ittuma fe idis manange lenji suda akka kana tor lenjan why arara wan barbadan ha soudan garu inni a qabso bilisuma oromo tjiru deep karifa gese lalu qabakar debi jarjarsi itlaachun yero tokko a nama gaddisiisa amma socially connected warrata antu galasif garanas warrajetantu gira wanta efi inni kuni carefully lalamu qaba abaw shani anjamu bakkan jirette wobon debilachu finko because
kana thana ni motumman sunin ni jeu wajine je chajirta cha santu jara bawo shani anjao yar sasani debi sana sani tidata thana you recognize makicha makan ko ani kana ammayonat oromo ke setti arni siyasa bawo shani ufinje makaf base be kunjiru handubate be kunjiru ani kana desi oromonis kam furate hinjiru bawo shani kanje oromonis furanne kan ummani oromo lula chajiru wobo fana lula jira kanada anno moromon qab so arara go nanjani wai tigray ratti ta an arganiru dafaati kana goda isajedu gorsito tatu akka kana dubbati zamale onne ras miti wan hojiras olu danda umiti payo wan ta ulfata waltata qaba isajedu nitten e famanan erse Aye, hata itu gafsai kala gara jalan nubut ni cia kana itre ka jalan nubut le kana baik gote ni gote nuar bada. Aye, dasum beri dapat kaira. Wanta ni jalu kan saat ini ti, basically yolad. Gobantoni ni malit jiru sa jal kamarat jatni fi. Wan goftoni isani isan aja janit grau acut jiran jarikul. Wan Abi Ahmed godi yang god aramale. After all, mata boyem kuni wan fi saati ume yokani imame dubate yumiti. Tak. Lama fa structurali yolale. Ila warani ka goda majru Ethiopia fi Oromo jidduti kawol warana jru Ethiopia fi Oromo jarri kun amma wonni sane garte karna takka Oromo kan la farra fin daje dani lafsan bishani chogok sinaje dani lafsan bishani chogok sude gogujide kurtum millen chala wol hore amma ammo me akam goone tofta bra ya alla kajedu kanisan ya la jiran amma Abiy Ahmed mataboye dani gadibai kan dubbadu ninje de inde akal jere ajaja tikenne fi takkau jiramiti ni dubbatera bari short memory jede ummata rafsera ummani wan wa ya da tuti fakka warra yo bakka sadan da ametti mataboye fa fayedama bakka sadan da ametti grisan injirabe ka cedetuma wanu majeda me jele grisu kanini ti fa fayedam fakene to kosini kenda yero barakuma la maf kuda saddet lamma fati abifa asmara dakani akka wa damni jarjatti dan wa murtesu firadede bani nu jira sani grisan amma la fadippi su kuma jira tur eh mal akamiti dida about akamiti dida wo ho galu mal il mal abato ko timiti enu kada ta jira amma ska sa abachu fi ya barbada jira ni akwan la worani ka wol worana jiru Orom of Orom out walorana rajadani segagel tu ni siasa akjawar fa kelenco lata fa kuni bubisan ni jeramte. Isasana momentum iakar gatu gochuvi ila kuno motuman Oromia tu gadibaye tokofa recognize you ngoni akka dreti dasunjer. Aba oshanet amli jeda munjur. Aizer adiblisuma Orom outi adiblisuma Orom o fin fin nejera. Mana itu akhir sejarah? Yokan, waran ibu semua orang mau waran itu jen. Utu mata elle anggun ini kawat curan doa. Structurally yola le. Mautu mani federala, gawat macamana hari sujud eh mautu mana federala ibu. Yo genuinely, why sama kanan TV ada tu. Yokan abmo, ila. Kayon adibisuma Oromo, kawalan adibisuma Oromo utis falmatafi jiru, ummani Oromo hire ufi ufin akamurtefatu. Wan wahai ke heramu tu marjuru yechar. Sila ututa e, namni kuni mataboye ni fi warig isatinana ni sejala grisam kuni tu Oromo taani Oromo mariti laga matai. Me wan kana karana gaya timfinda. Referendumin hawamamu, you know.
keeyyati soddomii saglaffaan hojiirraa kaa'amu istiraayikaa godhamume yoollee haqa qabna yoo jedhan uummanni Oromoo of course Oromoo fi referendamiin arrabsuudha. Oromoon gabrummaa filattama walabummaa filatta jedhanii Oromoo gaafachuudha. Garuu waan addunyaan require gootu Oromoon maal akka fakkaatu bar agarsiifateera. Aannolee irratti agarsiiseera maal akka filatu. Calanqoo irratti agarsiiseera. Imbaaboo irratti agarsiiseera. Dhala Oromoo akka oltu itti dhume aspirationiin Oromoo maal akka ta'e agarsiiseera. Haa ta'uuti Itoophiyaanleen ergasii as ijaaramte. Kanaaf amma haala walabummaa jechuun legal entity ta'anii tarree biyyoota addunyaa dhaabbachuudha. Biyyooti addunyaa ammoo seeratu mataan qabanii seeratu mataan san keessaa minimum requirement referendumiidha. Kanaaf mee referendumiin qophaa'ee uummanni Oromoo haa murteessuu jechuutu irra ture mata bahuyyeen fa'a. Utuu sabaaf kan yaadan ta'e. Amma kun waan sammuu isaaniitiin hojjeta. Abiyyi Ahmad ololuma duratti isiniin jedhe sagaagaltoonni siyaasaa Oromootu Oromoo waraanaara isa jedhu san propaageet godhachuu barbaadaniiti ka mata booyyeedhaan gadi bahii kana labsi jedhaniin. Wanni guddaa Oromoon hubachuu qabu jedhee yaada. Amma maraammartuu siyaasaa keessaa maraammartuun siyaasaa kun bakka tokkotti cabuu qaba. Amma araara inni jedhee mata booyyeen dubbatu kuni takkaayuu ila yeroo garaagaraatti ajandaa garaagaraa gadi fuudhanii akka irratti uummanni batattis godhuu barbaadan. Ilaali kan ortodoksii kana takkaa akka irratti uummanni batattis godhanii yeroo kaan ammoo waraana gara kaabaati kana lafarraa fixuu qabna jedhanii hin taane. San ajandaa wanna nuquuqu ajandaa hin godhannu. Ajandaa isaantu uumee nutti kenna. Silaa yeroo akkas takkaayuu haa gabaafadhu. Takkaayuu ajandaa godhachuu barbaadaniiti. Lammaffaa dhiibbaanis isaan irra seenee ta'uu danda'a. Sababa kamiifuu haa godhani garuu uummanni Oromoo wanni irratti dammaqee of eeggachuu qabu. Maalii fi jalqabumaayyuu ijoolleen xiyya maaliif qawwee fudhattee bosona keessa jirti kan jedhu san yeroo hunda sammuu keessaa qabaachuu ture. Waan amma isaan oofan kana yeroo jalqabaatii miti. Haayile Sillaaseen illee yaaleera bara. Haayile Sillaaseen yeroo san ofii isaatiyyuu aangoo hin qabu Britintu impaayirattii bulchaa ture. Bakka aangoo itti hin qabne sanitti Royal Air Force irraa humna xayyaaraa fuudhee baalitti Oromoo rukute. Waa guutuuf abaleessa. Yaaliin isaan hin godhin jiru. Haayile Sillaaseen hin kufe. Oromootu kuffise Haayile Sillaaseen. Sirni jijjiirame sirna kamtu dhufe? Dargiin dhufe. Dargiin maal godhaa ba'e? Oromoo nyaataa Oromoo ajjeesaa ba'e. Yeroo kaan ammoo Oromooliin mari'adhaa jedhaate jechaadha. Dargilleen hin kufe sirni sun hin jijjiirame. Silaa rakkinni sirni irra ta'e gaafa Haayile Sillaaseen kufu Itoophiyaan fayyaa argattee fayyaa taatee Oromoolleen fayyaa ta'a jechaadha. Sirnichi rakkinni sirnicha osoo hin ta'in Itoophiyaatu rakkina ture waan ta'ee fi Haayile Sillaaseen kufe Oromoon ajjeefamuu itti mafuuf dargillee sanuma godhaa ture. Warri TPLF OPDO illee kanuma godhaa ture gaafa itti dhiphe warri TPLF OPDO bari yeroo meeqaa meeqa abaaboo wajjin marii annaa jedhaa ture. Abaaboo wajjin marii godhaa turre jedhan takka turanii ammoo abaaboo findheerraa jedhan takka turanii ammoo abaaboo torban lama keessatti findhaa jedhan. Agarte ajandaa kireeti godhaa achi uummatatti as darbu waan barbaadaniif uummanni akka waan ijoo san hin yaadne waan barbaadaniif uummata sammuu afaan faajjii uummatatti naquuf kana godhan. Kanaaf uummanni kiyyoo isaan kaanii fi kufuu hin qabu yookaan girrisaa kanniin dhaga'ee sagaagaltoota siyaasaa kanniin dhaga'ee maal jedhee uummanni Oromoo amma bareera jedhee yaada. Vicious circling sun cabeera. Namoonni mana hidhaa keessatti dararamaaran warra yeroo jalqabaatiif hidhamanii miti. Abbaa kiyya akka fakkeenyaatti fudhachuun hin danda'amu. Yeroo jalqabaatiif miti kan hidhamu. Haayile Sillaasee keessatti, Dargii keessatti, TPLF OPDO keessatti, Abid kun maal agarsiisa? Rakkina reejimii tokkoo yookaan rakkina sirna mootummaa tokkoo osoo hin ta'in rakkinichi
ورابسة إثيوبيا جدامو كانتو مدركيناتي كان أفرار ركوتو في جولينتي يكأوي فلاتي بوسونا سينتيتي إسا جدو سان الرا إجا كافتشون الرا إنكاو من أوكي أرار جداني يو أرار ركوني جنوالي يو إثيوبيا أرار همفيتي إثيوبيا حقا ما هوني قد آجرتو ساكان أكما درات سنينجين أبوتي غدا غدا قراني أجيساني دائماً دروني دان رسالة تروب سيساني فتاني كان بيلان فت آجراني باي ذا وي بيل أما أوروميا كي ست نما لفرر فت آجرو كان آف اتقافة ما كتو موتو ما تيو إثيوبيا تتقافة ما كب نات أرغتشون مرغن موماتي أكا أمني نات أرغن نكا قد آجرو هونجي مالي مالي إمتي موتو ما إثيوبيا تتقافة ما utu ummanni achitti dhumaa jiru qamadii export godhaarra jedha bari so ummanni kan irratti dammaquu qaba yoo araaratu barbaachisa ta'e procedurally haalli ittiin deemamu ni jiraami Itoophiyaan bakka qaamni sadaffaan jirutti waraanni bilisummaa Oromoo diraamaan yeroo garagaraa irratti hojjetameera bara 2018 argide waan ta'ame amma boodaani waraanni bilisummaa Oromoo waan mota booyyee hin jedhamu dhagahee isaaniif isaaf deebii kennaa waan akkas akkasii waan inni xaba siyaasaa qumaara siyaasaa isaan taphatanii fi deebii kennu osoo hin ta'in yoo Itoophiyaan afaa DNA Itoophiyaa keessa dagaa onni jedhame hin jiru garuu dhiibbaan irra jiraatu wayii pires godheeni mee waan kana gara nagaatti deemna yoo jedhani Itoophiyaatu waamicha godhutu irra ture. Isa gooti yoo ta'e ummanni Oromoo kan itti dammaqee nu jechuu qabu dogongora akka amma ammaatti raawwatame irraa barnoota fudhachuun barbaachisa. Rakkinni keenya rakkinni Oromoo kuuwwan ilaama waa'ee mallattoo rakkinaa odeessaa oolla yeroo baay'ee nama ajjeesaaranii buqqisuu hidhuu dararuu kunniin Itoophiyaa eegsisuuf waan jarri godhaa jiran. Oromootu lakki ani bilisummaa barbaada walabummaa kiyya bakkatti deeffadha waan jedheef isa kana ukkaamsuuf Itoophiyaan waraana banteetti. Kanaaf yoo nagaa barbaadde Itoophiyaan okay qawwee kiyya lafa kaa referendumiin haa qopheeffamu karaa nagaatiin furmaata finnaa yoo jedhame jechaadha. Referendumiin haa qopheeffamu referendumiin qopheeffame uummanni Oromoo wanna itti fakkaatu mirga namoomaa sadarkaa idil addunyaatti fudhatame kana hojitti haa hiiksifatu utuu jedhame waan afaan nagaa jedha. Kanaa achi kaan uummanni waan jarri yeroo garagaraatitti ajandaa Abiyyi Ahmed faatitti kennan mata booyyeen faati achi gadi baanii bulgaafatan kanaan takka afaan faajja'uu hin qabu. Waan godhaaru jabeessee itti fuufuu qaba jedhee yaadaan dhugaa dubbachuuf. ganna geeffattoota keenya jalqabarraa hanga xumuraatti wajjin taatanii sagantaa keenya waan hordoftaniif guddoo galatooma sagantaa taanuun hanga olitti deemutti nagaan nuuf tura injifannoo uummata Oromoof.